Tole nagaa fi jaalalli waaqayyoo lafaaf kallattii jirtanitti isiniif haa baay'atu. Obboleewwan koo biyya keessa biyya alaa jirtan hunda keessaniif nagaan lafa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koodha. Galata waaqayyoo isa kallattii hundumaan nu eegee nu gargaaree sa'aatii kanaan nu ga'e gooftaaf galanni haa ta'u. Hundumti keessanuu haadholeen abbootiin hundumti keessanuu kan biyya alaa kan biyya keessaa baga bara haaraa geessanii barri haaraan kun kan quufaa kan dagaagina kan badhaadhinaa isiniif haa ta'u kan ifama isiniif haa ta'u hojjettanii kan itti milkooftan isiniif haa ta'u isiniin jecha egaa har'a yaada tokko qabadhee gidduu keessanitti argameera. Yaadni sunis maalidha jechuun keessa hin oolu hanga dhumaatitti immoo obsumaan eeggadhaa yoo guddaatti daqiiqaa 2 daqiiqaa 3 isin waraabaa jechuudha. Hin dheeressu dubbiin dheeratteedha harreetti fayyada Oromoo waan ta'eef hin dheeressu gabaabsituma isin waraabaa jechuudha. Anis wanti ani qabadhee too dhufe obboleewwan koo subscribe share like kan gochaa turtan eebbifamaa galatoomna baay'ee tokkoon isin jaalladha baay'ee tokkoon isin qaba iddoo guddaa fi iddoo olaanaa isin qaba jechuudha. Akkasuma yaadni qabadhee too dhufe warri hanga dhumaatitti hin dhaggeeffatin adaraa keessan jaalala rabbiitiin isin gaafadha hamma dhumaatitti nu dhaggeeffadhaadha. Gaafa isin addaan kuttanii osoo hanga dhumaatitti dhaggeeffatin baatan nurraa cita waan ta'eef wanti isin subscribe nuuf gootan nurraa cita waan ta'eef amma dhumaatitti nuuf dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Warri immoo subscribe gootanii commentii nama barreessitanii deebistanii namarraa kaastanii namaaf kennitanii namatti hin gaabbina isiniin jedha. Erga namaaf subscribe gootan erga like gootan erga commentii nama barreessitan deebistanii keessaa adileetii hin godhatina hin kaafatina isiniin jedha. Namaaf kennitanii namatti hin gaabbinaadha. Amma obboleewwan keessaniif gaafa kennaa tokko kennitan kennaa sun kan kooti jettanii deebistanii irraa fudhattu. Sababa kan fudhachuu hin dandeenye saniifu kanas immoo kennaa nuuf kennitan kana deebistanii maaf nutti gaabbitanii nurraa kaafattu isiniin jedha. Isin hubachiisa obboleewwan koo isiniin jedha. Adaraa keessan immoo wanti irra deddeebi'ee isin gaafadhu yookiin isinitti himadhu akka dhumaatti naaf daawwadha. Commentis naa barreessa yoon dogongora qabaadhe immoo bakkee kanaatitti dogongora qabdaa alama of sirreessi jedhaadha. Immoo yoo dogongora hin qabaanne immoo na jajjabeessati akkasumas itti fufaa jechuu dandeessu. Isiniin jedha yaada qabdan immoo commentii jalatti naaf kaa'aa isiniin jedha. Adaraa keessan immoo amantiidhaan ol hin qoodina. Amantiidhaan namni kamiyyuu ol qooduu hin qabu. Hojiidha waan ta'eef amantiidhaan ol hin qoodinaati. Yoo isiniif mijanne yoo ta'e yoo dhaggeeffachuu hin barbaanne barumsa kanarraa ergaa fudhachuu hin barbaanne jettani bilbila saayilantii irra kaa'atii amma dhumaatitti nuuf daawwadhaa isiniin jedha. Anis warra wanta hin barbaanne wanti barumsa hin qabne tokko yoo hin arge amma saayilantii irra kaa'in amma dhumaatitti dhaggeeffadhee fi commentii jalatti barreessee fi bahaa jechuudha. Kanaaf isinis immoo adaraa keessan jaalala rabbiitiin isin gaafadha amma dhumaatitti nuuf daawwadhaa. Amma dhumaatitti yoo nuuf barreessitanii amma dhumaatitti yoo nuuf daawwattan taate nu gargaara nu fayyada. Yoo amma dhumaatitti nuuf hin daawwanne taate nuuf fayyadu nurraa ka'a waan ta'eef. Isiniin jedha kun immoo ana qofaa miti baroota hundumaafiyyuu akkasitti fayyada jedheen abdii qaba. Yoo isin immoo addaan kuttanii dhiistan bu'aa hin qabu. Akkasuma yeroo isaan subscribe gootu fi commentii barreessitu malee umaayyuu bu'aa hin qabu. Commentiinis yaada ta'a malee bu'aa isaaniif hin qabu jechuudha. Subscribe hin ta'a like hin ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu hanga dhumaatitti daawwadhaan isiniin jedha. Warri immoo kennitaniitis namarraa fudhattan kun immoo wanta akkanaa akkasiin hin barre karaa fuulduraatti of sirreessadha. Nama tokko waan tokko gootanii kaatanii itti gaabbitanii irraa hin kaafatinaan isiniin jedha. Barri kun kan quufaa kan hormaata kan dagaagina kan ifamaa isiniif haa ta'u isiniin jedha. Ammas irra deddeebi'ee barri haaraan kun bara milkaa'inaa isiniif haa ta'u jedha. Nagaan naa tura galatoomaa. Yoo immoo natti qabamtan taate dhiifama naa godhaa. Yoo nan dogongore taate immoo dogongorteetti jedhaati commentii jalatti naaf barreessaa isiniin jedha. Galatoomaa waan na dhaggeeffattaniif guddaan isin galateeffadha. Ciao.